الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa dheengaddaa iddoo kanatti sagantaa qopheeffannee turre karaa social media fi bakka adda addarraan sagantaan akka as jiru ishaa'ii fi magriba jidduu beeksisa peejiiwwan gurguddaa fi bakka adda addaatti beeksifamee ture. Garuu sababa darsitu jira nuun jedhanii sagantaan uggurameef asitti haasahuu hin dandeenye. Warri gaafa san bakka fagorraa dhuftanii sagantaa muhaadaraa hordofuuf dhuftan qalbiin isin cabdee asii ba'uu keessan ni beeynaa. Hundarraa bakka bu'ee dhiifama isin gaafadhaa. Afwan lillaah. Afwan lillaah. Insha Allah. Inna Allaha yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Rabbiin waan fedhe uumee waan uume san keessaa waan fedhe filata Rabbi jalla fi ulaah. Rabbiin addunyaa tana uumee addunyaa tana keessaa Makkaa fi Madiinaa filate Rabbi. Jannata uumee keessaa Jannatal Firdowsiin ol fuudhee filate Rabbi. Malaa'ikota uumee keessaa Sayyidul Malaa'ikaa Jibraa'iil alayhi salaam Jibriilin filate Rabbi. Ilma namaa uumee keessaa warra isatti amane filatee warra amane keessaa warra ilmii beekumsa qabuu fi sodaa Rabbii akkaan ol aanaa qabu filate Rabbi. Warra isa sodaatee isatti amane keessaa ikhtaara al-anbiyaa. Anbiyaa'a filate Rabbi. واختار من بين الأنبياء والرسل أولو العزم نبيوتا كتنو في مرنو قبل سنفلة ربي هم نوح عليه السلام شيخ المرسلين، وإبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء، وموسى عليه السلام كليم الرحمن، وعيسى عليه السلام عيسى إلم مريم، وخاتمهم كتمرا كقولبي دانقا أنبيوتا إرتي كالنفي jaalallee kiyyaa fi keessan Nabi Muhammadiin filate Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gaafa tokko osoo waa nyaatu jiran Nabi Muhammad sallu alaihi osoo waa nyaataa jiran lafee foonii takka murataniiti lafee harkatti qabatanii, "Ana sayyidu waladi Aadam, ani dura bu'aa dura taa'aa ilmaan Aadamii," jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ana sayyidu waladi Aadam walaa fakhr, وأنا أول من تنشق عنه الأرض يوم القيامة، ومعي لواء الحمد تحته آدم ومن دونه." Ani dura bu'aa ilmaan Aadamii jedhe Nabi Muhammad. Ani nama jalqaba qabrii irraa banamtu jedhe guyyaa qiyaamaa. Nabi Muhammad, ثم أبا بكر وعمر ثم أهل البقيع warri qabriidhaa ka'u guyyaa qiyaamaa كما جاء في الأحاديث. وأنا من يأتي ani nama guyyaa qiyaamaa alaabaa faaruu qabatee dirree qiyaamaa dhufu jedhe Nabi Muhammad. ومعي لواء الحمد. Tahtahu Aadamu wa man duunah. Aadamii fi ilmaan nabi Aadam hundi alaabaa san jalatti hiriiran jedhe nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Tana hunda wayta jedhu walaa fakhr, of dhaatuuf, boonaaf hin jenne jedhan sallallahu aleyhi wa sallam. Rabbiin ji'oota uumee ji'a 12tti adda babaasee keessaa ikhtaara min beynihim shahra ramadaan, baatii ramadaanaa filate Rabbi. Khalaqa allayaali, halkan uumee, fakhtaara min allayaali, halkan keessa ikhtaara leylata alqadr, leylata alqadriin filate Rabbi. Wa khalaqa al-ayyaam, guyyaallee uumee, wa ikhtaara min beynihaa, guyyoota keessaa yawmu Arafaa, guyyaa Arafaa filate Rabbi, ittiin nu haa ga'u. Torbee guyyaa uumee yawmu sabt, yawmu al-ahad, yawmu al-ithniin hin beeytan. Kun lakkoofsa akka lakkoofsa afaan Arabaatti lakkoofsa. Yawmu sabti jechuun adda muraa jechuudha afaan Arabitti. Sabti jechuun adda muraa, adda kutaa jechuudha. Guyyaa santu torbee adda mura. Saniif yawmu sabti jettiin Arabni. Guyyaa torbee adda muru jechuudha. Yawmu sabti jechuun. Yawmul ahad guyyaa tokko, yawmul ithnayn guyyaa lama, yawmul thulasaa, arbi'aa, sadii, afur, yawmul khamiis shan jechuudha lakkoofsaa beeka. Torbee kana keessaa iktaara min al-usbuu' torbee keessaa sayyid al-usbuu'i ka jedhamu iktaara yawm al-jum'a, Rabbiin guyyaa jum'aa filate. Jum'aan min khawaasi ummati Muhammad, waan ummanni Muhammad kophatti qabu keessaa tokko guyyaan jum'aa. Ummanni duraanii jum'aa hin qaban. Ummata Muhammad qofatu qaba jum'aa, kamaa qaala binafsihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi hiinamaa qaal, akkuma ofii wayta gabaasan rasuuli rabbii dubbii kana, Rabbiin Yahuudaa fi Nasaaraa guyyaa Jum'aa irraa dabsee nu immoo guyyaa Jum'aatiin akka walitti dhufnu Rabbi nuu hayyame jedhan Nabi Muhammad. Yahuudaan Alhada kuun Sabtii filate, isin immoo guyyaa Jum'aa filattan jedhe Rasuuli Rabbii. Wa kamaa ja'a fi ba'di al-ahaadiis, Imaamul Albaaniin sahiha godhe keessatti, anna Jibraa'iila alayhi salaam arada alayya al-ayyaam, Jibriil guyyaa torbee kana fuudhee natti garsiise jedhan Rasuulli. Guyyaa torbee Sabtii, Alhada ka amma jennuun kana, Wiixate yookiin Facaasaa, Dafinoo akkas jedhama naannoo garii Wallaggaa fi Wallotti Facaasaallee jedhama na fakkaata. Dafinoollee jedhaniin akka afaan biyya keenyaatitti naannoo tokko tokko. Guyyoota torbee kana Jibriil fuudhee na garsiise jedhe Rasuulli. Guyyoota torbee kana fuudhee yoo an laalu, fa'idaa yawmul jum'aa, guyyoota torban kana keessaa guyyaan jum'aa abyad, adiidha jedhe Nabi Muhammad. Guyyaan jum'aa adiidha jedhe bifti isaa. Fara'aytu fi dhalika albayaad, addeenna san keessatti nuqtatan sawdaa, tuqaa gurraattii wahii arge jedhe, qabxii gurraattii takka guyyaa adii san keessatti, guyyaa jum'aa. Faqultu lijibriil alayhi salaam, yaa Jibriil, guyyaa jum'aa adii guddaa kana keessatti gurraachi an argu sun maali yaa Jibriil jennaan, faqaal yaa Muhammad, innahaa yawmul qiyaamah, isiin sun guyyaa qiyaamaati naan jedhe, li'an laa taquumu saa'a illaa yawma aljum'a, guyyaa jum'aa malee qiyaamaan hin buutu naan jedhe Jibriil alayhi salaam. Guyyaa jum'aa biiftuun baatee osoo aduun sirnaan ol hin bahin garriin yookiin xurumbaan afuufama. Ganama subhii jechuun subhii irratti afuufama xurumbaan guyyaa jum'aa barii. Hadiisa garii keessatti Rasuulli Rabbii wayta himan, maa min bi war wanta Rabbi uume hunda keessaa, wanta Rabbi kalaqe hunda keessaa, jinnii fi ilma namaa yoo ta'e malee bineensonni hundi ganama wayta aduun jum'aa hin bahin dura ni hollatu jedhan, ni rifatan, ni yaadda'an jedhe Nabi Muhammad. Maaliif jennaan tarii guyyaan jum'aa har'aa kun qiyaamaa ta'uun ooltu waan jedhu bineensonni. Ilma namaatiif jinnii malee jedhe Nabi Muhammad. Wa min fadaa'ili yawmil jum'aa, sadarkaa guyyaan jum'aa qabu keessaa, anna abaana abul bashar, abbaan keenya Nabi Aadam ka dhundhuma 60 dheeratu san, dhundhuma 60, meetirii 30 jechuun Nabi Aadam laal. Har'a osoo dhufee magaalaa keenya keessa deeme, haada mabraatii nuti xalafanne kanaafuu gara deemuun hin qabu Aadam. Dheerina isaa irraa jechuudha. Dheeraa dhundhuma 60 dheeratu ka waggaa 1000 duniyarra jiraatee duniyarraa deeme, alayhi salaam, abbaa keenya Rabbiin khalaqahu fi yawmil jum'a, guyyaa jum'aa keessa Rabbi isa uume. Aadamiin guyyaa jum'aa keessa jannataa darbamellee, guyyaa jum'aa keessa Rabbi isa araaramee ofitti deebisellee Nabiyallaahi Aadamiin. Guyyaan jum'aa ammallee namni subhii irra filamaan hojii jedhe Nabi Muhammad hadiisa sahiha keessatti. Jum'aa barii, jum'aa subhii masjidatti salaatuun subhii torbanii keessaa sadarkaa ol aanaa qaba jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhii guyyaa jum'aa masjidatti jamaadhaan salaatu Nabi Muhammad lafa kaa'e sadarkaa guddaa qaba jedhe torbee keessaa. Subhiiwwan jum'aa, subhiiwwan torbee keessa jiran keessaa kophatti salaatuun guyyaa jum'aa masjidatti sadarkaa ol aanaa qaba jedhe namni jama'aadhaan salaate. Haadaa min fadaa'il yawmil jum'aa. Sadarkaa guyyaa jum'aa, jum'aa jechuun walitti qabaa, jumu'aa leen jedhama, jum'aa leen jedhama. Akka warri taarikaa himutti, ajdaada Rasuulaa keessaa Haashim nama jedhamutu maqaa jum'aa kana moggaase jedhan. Maqaa jum'aa jedhu kan afaan Arabaa, afaan Arabaa afaan guddaa addunyaati. Sababa Arabni afaan ofii sirnaan irratti dalaguu dhabanii afaan isaanii gadi qabaniif jecha, afaan saba biroo akka Ingiliffaa fa'atti xiyyeeffataniif jecha afaan Arabaa gadi bu'e malee, silaa wanti haga afaan Arabaa addunyaa tana fudhachuu qabu hin jiru. Sababni isaa afaan Arabaa afaan addunyaa gubbaa jiru gara 6,600 ol, haga qorannoon gariin 7,500 illee jedhu jira, afaan addunyaa gubbaa jiru lugaan gargaraa jechuudha. Kana keessa afaan jechoota baay'ee of keessaa qabu afaan Arabaati. Akka qorannoon ibsutti Ingiliffi jecha 600,000 qaba. Jecha 600,000 jechuudha. Qixxee 6,000,000, 600,000. Afaan Faransii jecha 150,000 qaba. Afaan Siwaahilii, afaan warra Keeniyaa, jecha 700 qofa qaba. 700 qofa. Garuu afaan Arabaa jecha 12,392,092 qaba. Jecha 12,392,092 homaa hoba qaba afaan Arabaa. Afaan bal'aadha. Afaan guddaadha. Kanaaf jum'aa, jumu'aalleen jedhama. Guyyaan kun guyyaa ulfaataa, guyyaa kabajamaa. Kamaa qaala Ibnul Qayyim rahmatullaahi alayhi, yawmul jum'a sayyidul ayyaam wa Muhammad sayyidul anaam. Guyyaan jum'aa dura taa'aa torbeeti. Nabi Muhammadillee dura taa'aa ilma namaati. Kanaafuu dura taa'onni lamaan, ka guyyaatii fi ka ilma namaa, wayta walitti dhufu keessaa tokko kabaja addaa argatuu qaba jedhee. Kanaaf guyyaa jum'aa namni salawaata Nabi Muhammad irratti buusee fi guyyaa biroo namni salawaata Nabi Muhammad irratti buuse sadarkaa fi ajriin mindaan isaa wal caala. Sallallahu alayhi wa sallam. Waa'ee jum'aa asumatti gabaabsaa. Sadarkaa guyyaa jum'aa qofaa miti, hikmaa isii qofa himuu miti, hukmiin isiitu hedduu nuuf hin galle. Namuu turee gaafa imaamni minbara gubbaa bahe, wayta imaamni luukii fudhatee ol ka'e, mana keessaa yaa'a hedduun namaa. Akkasii miti, jum'aan waan nun galiniif. Gariin jum'aa keessa taa'ee wayta imaamni asii khuxbaa godhu as keessaa haasaya. Ka feesbuuka olii gadi oofu jira, ka geemii taphatu. Adaba dhabuudha kun adaba. Jum'aa ajrii guyyaa sanii achumatti dhabda. Ajrii jum'aa. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت فقد. Laghawta kadaa qaala sallallahu alayhi wa sallam. Guyyaa Jum'aa namarraan tarkaanfachuun dhoorkaa. Ceekuu namaarraan osoo Nabi Muhammad minbara gubbaa dhaabbatan jaa'a a'raabiyyun ila al-masjidi fi masjidi rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam fabada'a yatakhaxxaa riqaaba an-naas. Ceekuu namaa gubbaan tarkaanfachuu eegale. Nabi Muhammad minbara gubbaa gad laalanii yaa a'raabi jedhee Rasuulli. Qum achumaan dhaabbadhu jedhee. Ceekuu namaa gubbaan hin tarkaanfatin jedhee dhoorge Nabi Muhammad. Guyyaa Jum'aa bakkuma si geette teetta. Guyyaa Jum'aa namarraan hin tarkaanfattu. Dhiqattee, qulqulleeffattee, bareechifattee dhufta. Bareechifachuu keessa immoo areeda haadattee dhufuu hin qabdu. Namni gariin bareechifachuu keessa areeda haadatee Jum'aa dhufa. Kunillee dogongora. Min akhxaa'i yawmil jum'ah. Dogongora guyyaa Jum'aa osoo gadi hiikanii waan guyyaa kana guutuu haasa'anii fixanii miti. Dogongora guyyaa Jum'aa namni gaggeessu jechuudha. Gariin namaa uffata suuqii keessatti hin dalagu, uffata garaajii keessatti hin dalagu, uffata torbee tokko guutuu uffate fudhatee as dhufu. Haadaa min al-khaxa. Kunillee dogongora. Guyyaan Jum'aa yoomu nadaafa. Ummatul Islaami awwalan. Ummanni Islaamaa ummata qulqullinaati. Magaalaa qulqulleessuu, mana qulqulleessuu, naannoo ofii qulqulleessuu, keessa ofii, sammuu ofii qulqulleessuu, qalbii ofii qulqulleessuu, huccuu ofii qulqulleessuun min al-iimaan. Magaalaa Haruun Gadaa Haaruun Ar-Rashiid irraa dhufe bar. Namni magaalaa keessa deemanii magaalaa qulqulleessuu fide jalqabaaf seenaa keessatti Haaruun Ar-Rashiid. Magaalaa qulqulleessu magaalaa keessa deemee. Guyyaa Jum'aa namni waan walitti baay'atuuf hafuurri fooliin gargaraa argama. Kanaaf dhiqadhaa, kanaaf tolfadhaa jechuun dhufe jedhan. Ulamaan wayita dubbatan. Lidaalik guyyaan Jum'aa hagam haga inni gahu waan mata duree muhaadaraa sagantaa kophatti ulfina guyyaa Jum'aa, hikmaa guyyaa Jum'aa, hukmii guyyaa Jum'aa mata dureen jedhu ummataa irra deebi'amee qophaa'uu qaba. Guyyaa Jum'aatii gatiin isaa hin kennamne haga har'aatti. Mudawwara qofa tokkofannee dhiqannee dhufuu malee seerota isaa eegu wanni jedhamu hin jiru haga har'aa. Biyya feetan deemaa. Guyyaa Jum'aa maaliif Rabbi hadiyyaa, kennaa, giiftii namni tokko sii kennuu hin dandeenye? Guyyaa Jum'aa keessa inna fi yawmil jum'ati la saa'atan Jum'aa keessa sa'aatii takka jira jedhe Nabi Muhammad wa huwa yuqalliluha yeroo muraasa wahiiti jedhaa harkaan wayta himan Rasuulli yeroo muraasa wahiiti jedhaa himan Rasuulli yeroo muraasa harkaan sallallahu alayhi wa sallam. Aktharul aqwaal jaa'a fiihaa arbacuuna qawla jecha 40 irratti ulamaa'ni yaada gargaraa fidan daliila bakka bakkaa funaananii aqwaahaa keessaa ka humna qabdu annahaa ba'da salaatil asri qubayla al-maghrib salaata asrii booda osoo maghribni hin seenin dura jidduu san jirti. Axaa'a bin Abii Rabaah Caalimun jalii min al-Habasha, Ulama'a gurguddaa addunyaan tun badhaafamte keessaa Axaa bin Abi Rabaah warra eessaati? Warra Habashaa asiiti, warra keenya Axaa bin Abi Rabaah. Fokkina irraa takkaa namni hagas fokkatu hin jiru jedhan seenaa keessatti. Ijtama'at alayhi qabaa'ihu duniyaa, fokkina addunyaa isarratti wal geette jedhan. Kana ta'uu wajjin immoo Haaruun al-Rashiid labsa baase mootummaan gadaa san bulchu. Mootummicha bar duumessatti haasahee, Yaa duumessa bakka feetetti roobi, wanni ati biqilchite magaazina kiyya gala jedhe bal'ina angoo isaa irraa jechuudha. Haaruun Al-Rashiid. Isatu murtii namticha fokkataa silaa fuulaan fokkatu kan namni tokko hajjii keessatti fatwaa kennuu hin qabu jedhe har'a Axaa bin Abii Rabaahin malee. Ilmiin nama fuulaan fokkatullee fuutee mootii ol dabarsiti bar. Jahlii, wallaalli, gadi deemsi, gadhummaan, amala baduun, hisdiin of gadi oofuun mootummaa mitii sihii ilma namaa ta'ee gadi si deebisi bal hum adallu sabiila. Namaa gaditti nama deebifti bee wallaalli. Axaa bin Abi Rabah kanatu guyyaa Jum'aa hunda Subhi, Asrii salaannaan faana hin fuudhu jedhan masjidaa haga maghribi azaanamutti. Maal jedha wayta dubbatu? Takkaa asrii salaatee haga haga salaanni maghribaa gahu guyyaa jum'aa Rabbii kiyya kadhee waan tokko dhabee hin beeku jedha haga guyyaa har'aa waan kadhe guutuu argadhe jedhe. Takkaa jarrabdee beektaa ati takkaa waan kana yaaltee osoo haajaan meeqa mataan si garagalchaa jiru haajaan meeqa fitnaan meeqa rakkoon meeqa si jiru. Kanaaf ummata keenya sa'aatiin gara salaata jum'aatti achi deemaa jirra. Dhumarratti wanni walii dhaamnu diiniin Islaamaa diinii guddaadha. Addunyaa tanarra amantii gara 100,000 oltu ture. Sun marti duniyarraa dhabamee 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 amantii gara 10,000f wahitti deebi'ee jira har'a. Amantii 10,000 fi wayii jiru keessaa amantiin baay'ina hordoftootaatiin sadarkaa lammaffarra jiru amantaa Islaamaati. Akka qorannoon gariin dhiheenya godhame ibsutti Islaamni biliyeena 2.2 seenee jira. Miliyeena osoo hin ta'in biliyeena 2.2. Islaamni addunyaarra jiru jechuudha. Namni Nabi Muhammaditti amanu Qur'aanatti amanu jechuudha. Ma'al firaq firqaa keessa jiru wajjin jechuudha beeku. Firqaa Shii'aa fa'a wajjin jechuudha. Shii'aa wajjin illee gariin itti madaaba. Shii'aan 380,000,000 haga 400ti Shii'aa namni. Warri Shii'aa. Warri Iiraanii jechuun warri Shii'aa waan arge haasa'u san ni beektanii. Jara wajjin walitti makamee biliyeena 2.2 seenee jira. Qorannoon akka ibsutti waggoota soddomman dhufu keessatti Yuunivarsiitiiwwan addunyaa keessa gaggeeffame dhufu keessatti amantiin hordoftootaan sadarkaa tokkoffaa ta'uu deemu amantaa Islaamaati jedhama. Allahu Akbar. Sababni isaa ummanni Islaamaa tokkoffaa baay'isee horuu, ilmaan baay'isee horuu. Kaayyoo ilmaan qusadhu siin jedhaniif asitti bari amma. Ilmaan tee qusadhu wayita siin jedhan buddeena keetiifi miti beeki. Buddeena keetiif osoo hin taane, birrii tee akkaawontii irra jirtu saniif osoo hin taane, saniif yaadanii osoo hin tahin baay'ina kana gad dhahuufi. Karaa gabaabaa. Ka ummata beelaan gammoojjii keessa dhumuuf raashinni hin kennamne, wanta dhala ittiin dhaabdu qoricha natsaa sii kennan tola. Sababni maali duulli kana hundaa? Lammaffaa addunyaa hunda keessaa namni amantii gargaraa keessa jiru amantii gargaraa keessaa bahee gara Islaamummaa dhufaa jira. Namni Islaamummaa keessaa bahee amantii birootitti makamu 0.00% gadi aanaadha. 00 jechuun gadi aanaadha. Kanaaf amantiin Islaamaa amantii masjidaa qofaa miti. Amantaa biiroonillee malu, biyyaanillee tolu. Amantii aakiraa qofaa miti, amantii duniyaanillee malu. Amantii hooggansa beeku. Amantii tajaajila beeku. Amantii sooshaalii beeku. Amantii siyaasaa beeku. Amantii ekonomii beeku. Akkasiimi? Arkaanni Islaamaa shan jedhee kaahee sadaffa irratti zakaa kaa'e. Zakaan okonomii jechuudha afaan ammayyaatti. Diinagdee sadaffarra kaaya arkaan Islaamaa keessaa diinagdee sadaffarra kaa'e. Zakaa jechuu afaan shari'aatti zakaa jedhama. Qulqulleessituu jechuudha. Waan qabeenya kee qulqulleessu jechuudha. Qabeenya nama zakaa awwalumaa namni zakaa namni waan beeyne namni waan qabne namni okonomii keessa hin jirre zakaa baasaa? Salaataa fi birrii, masjidaa fi birrii, addunyaa fi aakiraa walitti hite birriin. Islaamummaan akkasi faanu. Aakiraa harka mirgaatiin qabadhaa, duniyaa harka bitaatiin qabadhaa jechuun jecha sirriitii miti. Lachuu harka mirgaatiin qabadhuudha jechi sirrii. Haadha huwa al-Islaam. Adilla jira, adillaan Qur'aanaa fi hadiisaa adilla jira sahaabarraa, anbiyootarraa. Nabi Aadem qote bulaa, Idriis jirbii hodhee gurgura. Nabiyallah Nuut anaatsii ture. Huudii fi Saalih naggaadeedha ummata Arabaati jarri. Araba. Ibraahimii fi Luut re'ee walitti horsiisan kamaa dhakara Ibnul Jawzi fi kitaabihi al-Mudhish. Re'ee walitti horsiisan horsiisu bultoota. Nabi Ibraahimii fi Nabiyallah Luut. Ibraahim immoo kophatti anaatsiidha. Wa idh yarfa'u Ibraahim alqawaa'ida min albayt. Awwalli namni Ka'baa ijaare isa anaatsiidha Ibraahim kophatti. Nabiyallah Yuusuf maliku Misra Yuuzarsiif afaan warra Kan'aanitti Yuuzarsiif ka jedhamu san afaan warra Kan'aan. Warri Kan'aan Yuuzarsiif jedhee waaman loqoda gargaraati lugaa. Afaan Arabiitii miti. Yuusuf jechuulleen afaan Arabiitii miti. Yuuzarsiif jechuulleen afaan Arabiitii miti. Afaan naannoo gargaraati. Mootii Misraa ture. Namni jalqaba magaazina Nyaata itti kuusan addunyaa tana barsiise Nabiyyallaahi Yuusuf. Namni jalqaba oomisha qamadii irratti xiyyeeffatee dalage Nabiyyallaahi Yuusuf. Namni jalqaba hongee ummata dhuftu jalaa ummata baraaruuf tilmaama kaa'ee beelaa fi dheebuu gogiinsa waggaa torbaa jalaa ummata miliise ba'da idnii Rabbiiti Nabiyyallaahi Yuusuf. Nabiyyallah Ya'quub re'ee tiksee gaara keessa bahee san gurguree jalaa garii elmatee garii qalatee jiraata Nabiyyallah Ya'quub alayhi salaam. Abuu Yuusuf yookiin maqaan isaa Israa'iil ka jedhamu maqaan isaa walli namni Israa'iil jedhame Nabiyyallah Ya'quub illaa maa harrama Israa'iilu ala nafsihi. Israa iil, Israa iil jecha lama. Israa jechuun gabricha jechuudha. Iil Allaah jechuudha. Abdullaah. Israa iil jechuudha. Afaan Arabiitii miti asliin isaa. Israa iil. Awwalu man tasammaa bi Israa'iil Nabiyullaah Ya'quub alayhi salaam. Nabiyallaahi Suleymaan kaana malika addunyaa fi sharqihaa wa garbihaa wa januubihaa addunyaa tana bahaa seensa guutuu kan bulche eenyu? Salamoon kan jedhaniin afaan kitaabota gargaraa keessatti Nabiyallaahi Suleymaan. Abbaan isaa Yaaqub, abbaan isaa Daawud, Daawit kan jedhan sun Nama jalqaba sibiila cafaqee akka qamashaatti marqee qoloo lolaa dalagee tolchee namatti waraanatti uffisu eenyu ture? Nabiyallaahi Daawuud alayhi salaam. Wa alannaa lahu alhadiid. Abii Daawuudii fi Nabi Daawuudiin ulamaa'ni waliif fida. Abii Daawuudiin beeytanii ummanni xalabaa? Rawaahu Abuu Daawuud jedhu san. Uliina li Abii Daawuud alhadiidu kamaa uliina li Daawuud alhadiidu. Alhadiidu Allahu nazzala ahsana alhadiidi wa anzalna alhadiida. Li'anna alhadiida yaxmi alhadiisa. Li'anna al-hadiida yaxmi al-hadiida. Akkuma Nabi Daawudii Rabbi hadiida laaffise sibiila, Abii Daawudii illee hadiisa laaffise jedha ulamaa'ni taarikaa wayta dubbatu Abii Daawud rahmatullahi alayhi. Nabiyallaahi Zakariyaa, Zakariyaan beeytan. Nabiyyii guddaadha, nabiyyii jaalatamaa, nabiyyii ulfaataa. Magaaziidhaan ciramee duniyarraa gale Zakariyaan. Nabi Zakariyyaan kaana najjaara, waa ijaara jedhe Nabi Muhammad mahandis. Zakariyyaan hojii ambiyootaati qabeenyi, waa dalagachuun, socho'uun, guddachuun, biyya jijjiiruun, misooma keessatti hirmaachuun hojii ambiyootaati. Har'a duniyaan matsaafaan nun barsiiftu mana barnootaa keessatti amma. Silaafuu yoo ati seenaa kee kalee, guddina kee ka kalee gaggatte nama sii gadii si barsiisa. Wayita shintibeetii seentanii baatan harka dhiqadhaa jedha. Isin hin barsiifne? Shintibeetii itti seentanii baatan harka dhiqadhaa. Gad deebine jechuudha. Tahta al-ardi saabi'a. Wayita gad deebine wama Qur'aana keessan nuti asitti waliin cufnee baane chitti wayita shintibeetii baatan harka dhiqadhaa nu jedhan. Maasha Allah. Maasha Allah. Das nama jedhaan sadarkaa kana gad bu'ee jechuudha namni. Wayita shintibeetii baatan saamunaadhaan harka keessan tolchaa dhiqadhaa. Koroonaan dhufnaan duniyaan reef nu barsiisuu jalqabde harka dhiqachuu. Kintaarotiin duniyaa rakkise osoo bishaaniin istinjaan bahin dura. Namni istinjaa bishaaniin bahu dhukkuba kintaarotii irraa dhibbeentaan isaa gad du'aadha jedha qorannoo saayinsii. Dhihoo kana addunyaan mana Finfinnee ta'ee biyyoota gurguddate kana keessa waggaa 20, 30 dura mana fincaanii keessa bishaan hin jiru. Qorannoodhaan mirkanaa'ee amma bishaan qofa kaa'an. Namni sooftii si kennu hin jiru wayita achi seentu. Bishaan si kennan. Amma baratte jechuun duniyaan reef Nabi Muhammad irraa. Nama koroonaan qabu hin cabbaxinaa jedhe. Rasuulli Rabbi isaan dura waggaa 1000 namticha dhukkuba qabu juzaama nama hunda cabbaxee harka qabatee kee immoo faqad baaya'naaka qilleensuma irratti haa ta'u jedhee Nabi Muhammad. Namticha juzaama qabu cabbaxuu dide Rasuulli Rabbi. Addunyaan har'a nu barsiifti kana. Hadiisa Xabraaniin odeesse keessatti nama wa fi sanadihi du'f Walaakin ma'naahu sahiih. Nama dhukkuba juzaamaa qabu dhundhuma sadi irraa fagaadhaa jedhe Nabi Muhammad. Addunyaarra meetirii lamarraa siqi jetti kanaan nu barsiisa. Waa'ee diinagdeetti isinii deebi'uuf dubbii tana kaase keessa Zakariyaan mahandisa jedhe. Ka Yesuus Kiristoos jedhaniin yookiin Nabiyallaahi Ciisaa alayhi salaam sayacuudu fi aakhiri zamaani ila al-ard wa ya'ummu wa yusalli khalfa ummati Muhammad. Nabiyallaahi Ciisaan ganaa deebi'a dachee tanatti ummata Muhammad duubaan salaatuu deema. Dhufee jechuun namni isa hogganu ummata Muhammad, inni hoggansi isaa dhumee jira jechuudha. Gaafa dhufu inni waan itti kenname qofa dalaga. Shari'aa Nabiyallaahi Muhammadin ala wanni inni bahu tokko hin jiru. Inni illeen gaafa duniyaa tana gubbaa jiru meeshaa xixinnoo waan akka manaan ijaaran, magaazii, qottoo, madooshaa ittiin dhayan kana gadduumii jedhanii hin beektan. Gadduumii afaan Oromoo na fakkaata. Gadduumii jedhama. Kana isatu jalqaba waan kana dalagee kan ummata keessa dalagaa ture isa. Nabi Muhammad wayita xiqqaa gaara Makkaa gubbatti ummata Qureeyshiiti ra'ee tiksaa ture. Erga guddatee waggaa 22 gahe Meeysaraa wajjiin gaala gubbatti meeshaa fe'ee Shaam dhaqee naggaadaa ture. Abaa Bakri Siddiiq meeshaa harkarratti guuratee magaalaa keessa deemee gurgura. Umar ibnul Khaxxaab rihlata shitaa'i wassayf biyyoota Rabbiin dubbate Shaamii fi Yamanii naannahee gurguraa ture. Abii Sufyaan biyya Shaamii mana shaaybeetii mana nyaataa qaba. Abu Dardaa qoraan cabsee gurgura. Salmaan Al-Faarisiin qoraan cabsee gurgura. Hasan Al-Basriin yabiicu sukkar, sukkaara gurgura kamaa dhakara Ibnu Abi Duniyaa fi kitaabi Al-Juu'. Muhammad bin Siiriin zayitii gurgura. Sa'iid ibn Musayyib dayma gurgura. Abu Haniifaan salbaaja karaa gubbatti afee gurgura. Muslim naggaadeedha. Naggaadeerraa hadiisa hafazaa dhufe jalqaba. Ibraahim bin Adham qamadii nama haama. Oorruu keessa deemee haamee mindaa fudhatee galgala faaluuzaja nyaata. Nyaata moototiin nyaattu. Wanni ati dalaydu waan tana, wanni ati nyaattu waan kanaa jedhanii gaaf tokko. Jennaan gaafa argan gaafa dhabne akka dhiirti obsitu obsina, gaafa arganellee akka dhiirti nyaattu nyaanna jedhe bara. Dhiira moo dhiiraa miti? Kulliin isaanii ummata hojiiti, ummata diinagdeeti, ummata tattaaffiiti. Islaamummaan harka nama jala qabatanii sadaqaa nyaachuu obboleessoo sadaqaan maaliif banii Haashim irratti haraama ta'e zakaan? Zakaan xurii namni qabeenya isaa keessaa gadi dhiqu jechuudha. Kana kan akka jarri hin nyaanneef Rabbi jara ulfina waan itti godheef irraa siqaa jedheen kan achi. Nabi Muhammad zakaa takkaa fudhate hin fudhanne. Irraa of ol qaba, irraa of qaba, ol qaba jechuudha. Ijoollee takkatu masjida keessa teteetti gadaa Umar keessa. Umar itti ol seenu, Umar nama uleellee nama dhiisu miti. Nama harka maratee tataa'u. Ka jimaa jalatti kufee, sijaaraaf shiishaa jalatti kufee, jimaan biyya birootiif yoo diinagdee ta'e, biyya keenya akka Wallootii fi Wallaggaa fi Baalee fi Arsiidhaaf diinagdee miti. Diinagdeen keenya kanaa miti. Waan biroo qabnaami. Gaafa waan diinagdee keenya hin ta'in finnee seensifne diinagdee uumamatti Rabbi nu harka kaa'e kuffisna. Biyyi biroo jimaa ittiin dalagattee, ittiin daldalattee, ittiin guddattiif nyaatti. Keenya immoo hojiirraa sakaalamee ittiin taa'uuf nyaata. Biyya jimaan keessaa biqilu osoo hin ta'in biyya jimaan itti fe'amutu miidhama. Fidanii baala asitti buusanii birrii asii fe'anii deemanii kamtu musiibaadha? Ka asii bu'u baala, ka asii fe'amu birrii. Kasiimi? Ani hukmii isii keessa galutti hin jiru. Laakiin beekuu qaba namni diinagdee. Namuu Jimmaa fi Jimmaa Rabbi buna kenne. Shawaa xaafii kenne Rabbi. Harargee jimaa itti kenne. Baalee fi Arsii qamadii itti kenne. Biyyi hundi kaanii loonii fi horii itti kenne Rabbi. Akka Booranaa akka Gujii. Biyyi hunduu diinagdee mataa isii qabdi. San guddisuu qaba namuu. Waan diinagdee isaa biroo alarraa itti seenee cabsu, diinagdee isaa daaraa godhu. Diiniin kun diinii misoomaa ta'uudhaaf qabxii kana kaase. Ibnu Baaz aalima guddaa mufti duniyaa waggaa 23 24 dura duniyaa irraa deeman Ibnu Baaz aktharri irra hedduu keessan ni beektan Ibnu Baazii. Gaaf tokko kitaaba isaanii keessatti isaanii seenaa mufti Daawud Daawwee dubbatan argeera. Ibnu Baaz mufti Daawud Daawwee isaa waggaa 200 dura duniyaa irraa deeman. Ka hadiisa gaala torbatti fe'anii hadiisa Nabi Muhammad Yaman irraa si galchan. Mufti Daawud Daawwee rahmatullahi alayhi. Ibnu Baaz osoo ijji isaanii hin badiin dura, ijji isaanii hin dhaamin, obboleessa isaanii wajjin salbaaja gurguran. Imaamul Albaaniin aalimni guddaan sun kafaa lil Albaaniyyi fakhran an yudhkara ma'al awwaliin, ummata durii wajjin dubbatama Imaamul Albaaniin. Haadhaa hadiisun rawaahu Tirmidii wa waafaqahu Dhahabii wa sahhahahu Albaanii. Jarri lamaan duraa Dhahabii fi Tirmidii warra waggaa meeqaati? Kun waggaa 800 dura, kun waggaa 1000 dura. Imaamul Albaaniin immoo kan du'e waggaa 23 dura. Jara waggaa 1000 du'e wajjin dubbatame taarika keessatti. Yoo ol nama fuudhu Rabbi akkanatti ol nama fuudha. Yoo dalagan seenaa akkanatti dalagu, nama seenaa malee duniyaarraa deemu Rabbi nun taasisin. Rabbi nun taasisin. Imaamul Albaaniin sa'aatii dalaga. Sa'aatii namni tabalaasheessi sa'aatii tabalaashaatan saayikilii irratti fe'ee duubaan tiishartii takka asitti godhata asi godhata Imaamul Albaaniin saayikilii ari'ee Dimashqa keessa fide haga makiinaan bitatin. Gaaf tokko makiinaa oofa jedha Imaamul Albaaniin, darasaan Ibnu Baazii tokko Makkarraa dhaqee Imaamu Albaanii wajjin Dimashqa keessa osoo deemu sheeyni akka malee makiinaa ari'an Imaamul Albaanii. Yaa sheeka, akkanatti makiinaan oofinaa jedheen. Imaamul Albaaniin sa'aatii qusachuu keessaa fakkeenya hin qabu jedhani bar. Balbala isaa takka ta garana banamtu. Sababa sa'aatii qusachuutiif anaatsii waamee garana bansiisee jedhan, garana jijjiiree jedhan. Haga balballi garana banamtee balbala kana asii as qabee gola kana keessa seenu torbeetti sa'aatii meeqan harkaa fixa jedhe. Takkaa dhageettanii nama balbala kallattii balbalaa jijjiiru sa'aatii qusachuuf? Imaamul Albaanii. Isa santu rahmatullahi alayhi rahmatullah. Sheeka Ibnu Baaz fatwaa isaanii keessa namni makiinaa ari'u nama lubbuu isaa balaa keessa buusuu walitti madaalamaa jedhanii fatwaa kennanii sheeyni jennaan san nurraa dhiisi jedheen, sun nama makiinaa oofuu hin beeyne Ibnu Baaz. Isaan ija hin qaban makiinaa oofuu hin qoosaa bar, qoosu jira. Dubbii tana yoo dhaqe Ibnu Baazitti haa himu jedheen, ee himi jedheen. Lachuu alameyni bar, gaara lachuu, gaara bar, gaara ummata Muhammad. Mucaan asii dhaqee Imaamul Albaanii rahmatullahi alayhi, Imaamul Albaanii waa isaan jedhe Ibnu Baazitti hime. Ibnu Baaz kolfee, nama osoo nama dhahee gumaa kafaluu hin dandeenyetu makiinaa ari'aa jedhe itti naa hime jedhe rahmatullahi alayhi. Waliin taphatan, kitaaba isaanii tokko irratti barraa'ee hojii qaban. Kayfa caalaja al-islaamu al-faqra? Islaamummaan hiyyummaa akkamitti duniyaarraa balleessite, akkamitti duniyaa keessaa qulqulleessite? Wanni an qabxii kan hunda kaase, biyya tana abbaa qabeenya biyya kanaa ta'uu ilmaanuma asi dhalatte abbaa qabeenyaa asii ta'uu qaba. Biyya kana ilmaanumas keessaa dhalattetu baratee biyya kana bulchuu qaba. Biyya tana kamas keessaa dhalatetu aalima itti tahee, beekaa itti tahee minbara dhaaluu qaba. Yeroo hunda alarraa liqeeffachuun biyya miidhuudha. Nama biyya kanaa irra namni biyya kana beeku jira? Rakkoo isii, fitnaa isii, cinqaa isii, waan isiin barbaaddu, waan isiin jibbitu. Wamaa arsalnaa min rasuulin illaa bilisaani qawmihi wassabab. Faayidaan maali? Ummata kamuu nabiyyii isaanii isaanitti ergine jedha Rabbi. Maaliif? Liyubayyina lahum, iftoomina ifa galcheefi haa ergaa san biraan gahuuf. Kanaaf sa'aatiin amma qabnu gabaabaadha. Diinii guddaa mataa gubbaa baadhannee mataa gadi qabachuun, diinii guddaa harkatti qabannee harka namaa eeggachuun, diinii guddaa qoma keessa baadhannee ilma namaa sodaachuun waan nuun malu nuun malaa jedhan, waan nuun maluu miti. Guddannee wal gargaarree karaa walitti garsiifnee wal hassaduu, wal waanyuu, faayidaa wal jalaa awwaaluu, maqaa walitti baasuu, maqaa wal xureessuu kana keessaa qulqulloofnee biyya keenya biyya diinagdeedhaan, misoomaan, tajaajilaan guddatte Rabbiin nu taasisee, teknoolojii fi saayinsii har'a addunyaan harkaa qabdu keessa seennee, kalaqa gargaraa yeroma hunda waan addunyaan kalayxee fiddu ajaa'ibuu osoo hin taane waan haarawa kalaynee addunyaa ajaa'ibsiisuu qabna. Addunyaa ajaa'ibsiisuu qabna. Kalaynee fiduu qabna. Mabraatii faranjitu kalaqa. Maayikii jaratu kalaqa. Kaameraa jaratu, garuu kaameraa jaraa miti namni kalaqe, ummata Islaamaati. Ibnu Haytham nama jedhamu namni jalqaba fikraa kaameraa fide isa. Ibnu Haytham hin beeytani? Namni kaameraa awwala uume, fikraa isaa fidee, abbaan kaameraa, abbaa kaameraa jedhamuun beekama. Abbaa meeshaa kaameraa itti waraabu Ibnu Haytham isa. Dur numatu kalaqaa ture. Fiiziksii gaafadhu, fiiziksii ma gaafadhu, eenyu si kalaqe jedhee. Keemistirii gaafadhu, herreega gaafadhu, herreegni masjida keessa kalaqame bar, herreegni eda'uu, hir'isuu, baay'isuu, masjida Jaami al-Kabiir fi Bagdaad. Sheyni taa'ee Muhammad al-Khawaarizm ijoollee faraa'idni dhibnaan taa'ee ijoollee tanaa faraa'ida laaffisa. Karaa gabaabaan jedheeti sammuu isaa keessaa eda'uu, hir'isuu, baay'isuu isa kalaqe. Herreegni har'a yuunivarsiitii keessaa nutti as barsiifamu dura masjida keessaa bahe. Meeshaa qonnaa ijoollee Ahmad Shaakir, ijoolleen xixiqqoo sadi, namni awwala faanosa, ibiddaa fi beenzila walitti fidee fayyadame ijoollee sadi waggaa 800 dura. Namni boombaa laga keessa harkisee manatti itti fayyadame ijoollee Ahmad Shaakir. Meeshaa qonnaa namni kalaqee Islaamaaf addunyaa gumaache ijoollee san. Namni jalqaba sa'aatii bishaaniin hojjettu, sa'aatii wayita azaana hunda sagalee kennitu kalaqe waggaa 500 dura ummata Islaamaa. Namni jalqaba hospitaala gaala qalee foon bakka sadiitti baasee tulluu naannoo kana jirtu sadirra kaayaa jedhe. Foon keessa ka aakira shame, ka aakira isaa xiraahe. Bakka sani qilleensi isaa bareeda waan ta'eef, ka awwala shame qilleensi isaa fokkataa, dhukkubsattootaaf hin tolu. Laal, fooniin qilleensa to'ata. Fooniin qilleensa laaluu jira inni. Foon dafee qilleensa dafee foon shamsu. Kana dhiisee tokkoffaa, lammaffaa, ka sadaffaa hospitaala achitti ijaaraa jiru. Awurooppaa dura waggaa 800 dura hospitaala qabna. Osoo biyya Awurooppaa, Jaappaan, biyyi takka hospitaalaa miti, hospitaala gurraan hin dhagahin, magaalaa Qurxubaa keessatti kilinika 40 jira. Kilinika 40 gargaraa, ka ilkaanii kophatti qabna, ka kalee kophatti qabna. Osoo Awurooppaan kan kitaaba faranjiin barreessite keessa dha barku seenaan kun. Maaltu gaara baanee gaararraa qile nu deebise jennaan, Qur'aanuma kana lafa keenya karaa gabaabaa. Guyyaa Jum'aa Suuratul Kahfiin speakerii wal affeeruu, Suuratul Kahfiin speakerii wal affeerra. Torbee guutuu muuziqaa nu banee guyyaa Jum'aa Suuratul Kahfiin nu bana, maashaa Allah. Guyyaa Jum'aa. Kanaaf Qur'aanni jalqaba madda guddinaa fi dagaaginaa fi bargaagina keenyaa ta'e har'a sadarkaa qara'amuu dadhabuu bira gahee jira. Qara'amuu itti dalaguu mima beekumsa isa keessa jiru, guddina isa keessa jiru baafnee, addunyaa dukkana keessaa itti as waamnee, ofillee dhoqqee shahwaa keessaa ittiin of ol baafnu dhiifnee, sadarkaa Qur'aana qara'uu dadhabnee, amma sadarkaa Qur'aanuma adda banuu dadhabuu bira geenyee jira. Duuti kanaa ol hin jiru. Osoo biliyeena 2.2 jedhu Falasxiiniin waggaa hunda waggaa 50 Yahudaan boojjifti, Yahudaan miliyoonii 7. Quwwaa si keessaa fuudhe. Gaafa keessa keenya kana Qur'aanni nu sochoosaa ture, addunyaa kana sochoosaa ture. Gaafa suuraan qara'uu malee keessa keenya sochii dhiifte, addunyaan tunillee hansaraa festaala tiisisa ta'an addunyaa biratti jechuudha. Maddi guddina keenyaa Qur'aan, maddi dagaagina keenyaa Qur'aan, maddi tokkummaa keenyaa Qur'aan. Nama baree, baratee, wal barsiisee, itti hojjetee, guddatee, jannatallee duniyatti illee itti milkaa'ee, borillee jannata ittiin seenu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.